Alhamdulillahi walamadu shukru, galata isaatii, galata rabbiiti. Addunyaan tun kaa baabaa kiyya kaameraan laaltan, isin waa hunda kaameraan akkan laaltanii, nuti immoo garuu ogguu takka gartee akkatti lulluuqanne gartee min akkana gara laal asuma keessa wal laalla laal. Kanuu yaadus kanuuf yaadus asuma keessa nu garsiisa laagaa jimmoo keessatti yoo rabbiin kan jabaadha. Ogguu akkasitti caayala teenya akkatti jirre gartee adda baasaa beekee baqa jallaa. Wallahi ka Faransiis jiruu fi gartee ka Austraaliyaa gartee yookiin gartee ka Jarmal jirullee asuma teenya garaa gartee dhageesseeti. Dubbii tana gaa yoo qamaasee ilaalte malee siin galu beekte. Si galee akkana garra ka asii Ameerikaa jirus akkuma laalle garra yaada isaa hunda akkuma barraa beekte. Oguu takkatti akkasitti lulluqqanne. Maaliif akka ifii mirqaannee shaa jennee gammannee waan diranyu sanitti gartee bafiqir piyaariin gartee mi jaalalaan si galtee kaa waan san daleenyu goona laal nuti akkasuma godha rabbiin keenyaas nuti jechuun kanuma keessa laalaan jeboo ilmoo gartee egeree qabduuf egeree hin qabnes gartee ta jaalala namaa qabduuf ta jaalala hin qabnes asuma keessa laalla boo nuti nama xiqqaan seetii isaati. Ati gaa ka addan baafatee yoo feete waan feete jettaati akka feete ji. Nuti addanuu baatee dubbatu jira roggaa soonyuu kana kilmaa rabbiin dubbadhu si hin juu malee viidiyoo martu beeka akkuma lafaa kaatee martu. Kan nu tuffatus, kan nu jaalatus, kan nu jibbus, all the same as two eyes. Ijuma lamaan tana wallahi sin jee ijuma lamaan tana laala nuti. Maaliif rabbumaa jee beeki. Haalanya keenya akkam nuun jee nuti laal akkasitti ilaanu qoyalchiti shari'aan teenya. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbiin islaam wayii nu uumu galata isaati. Alhamdulillah. Rabbiif galata galchee hin fixu. Maal jechuu kiyya? Si galee? Ballattus rakkadhus alhamdulillahi wa namata shukru shukriin teetii jaan ta gooytaati. Garuu rakkoo waa ta'a addunyaati ta akhiraa san. Garte. Ogguu rabbiin kiyya kana qilleensa bareedaa haa gubbaa shaashaa kan maaltu hime? Meeqaa jira ibidda jahannabaa keessa gubbatu jiru. Ka du'ee fi ka jirus rahmata itti haa ta'u. Aboo jaalala malee jibbaa isin garsiisi yaa akhi. Aboo ka jibbaa isin garsiisa jaaladhaa jaaladhaa rabbuma jee ka isin miidhe rabbi ijaa bira kutaa. Rahamaan nama guyyaa tokko gartee anaa jee gartee obboleessaa tokkoof badii dhiise an boruun isaaf dhiisa jee rahamaan keenya haalenyi akkasi gaa. Namni kun khatti qaba beekte, xayyaarri khatti irra deemu qaba agartee. Namuu khatti qaba jechuu kiyya, waan ittiin gartee masakamee waan ittiin yookiin amantii isaatiis haa ta'u abbaa fedhe yookaan amantii addunyaa tanaatiin gartee ka qabu saniin amantii isaatiin daangeeffama jechuu kiyya. Alhamdulillah waa alaafiya meeqaa jira sirrirra. Alhamdulillah takka ni ballatti, takka ni rakkatti, takka si tolte, hundumaa isaatu hundummaanuu ta mootiitii isaa isa biraa nama biraa waa takka namni si godhuu hin danda'u, takka xurii keessa jiraa sirraa fuudhuu hin danda'u namni. Rahamaan ammoo fedhu bilooma tokko sirraa eeggataa fedhe xursi godhaan si xurxursi godha. Namni bu'aan qabu si jaalattee si jibbee uumaa. Garuu akkuma rabbiin jeerra bareedaa jaalachuu jaaladhu ati. Yoo numa jaalatte irra wayya. Jibbarra jaalalti bareedduudha. Maaliif bareedduu? Rabbi rabbuma keenya wal jaaladhaa jee. Si galee jaalalaan garuu gaa yeroo ammaa keessatti isin jibbaa ni fageessanii awwaala isin ooftan kana tokko hin dhageeffadhu beektee, hin dhageessuus hin dhageeffadhuus. Maaliif hin dhageeffannoo naan jettu taate, haala santuutu haala na baasuu miti haa. Haalli nama hin baasu akkasitti. Akka mootiin jeetti yoo deeme na baasa nin beeka. Hattaa yoo keessaa yoo gadi hin jenne, rabbiif gadi hin jenneewu ni beektaa jibbinsa gartee maaliif namatti waan rabbiin tokkichi keessa hin eeyyamin namaan hin jaalatin. Jibbaa maaliif gootaa, maalirraa jibbitaa, maalirraa jibbita jettee nu qabdu. Dandeessu yaadan gargaarii. Dadhabduu immoo abaarurraa agartee jaalala bareeda. Thank you, hanganumaan ja'a. Galatooma obboleen kiyya xiqqaaf guddaa, maatii waatiin hundi, amantii hunda feetan qabdan.